oduu teenyaa jalqabaatiin haleellaa Ameerikaan raawwattee niwukilaariin Iraan tasuma hin miidhamne jedhame. Kanaanis boombiin Ameerikaa akkasumaan lafa duwwaa urtee akka deebite gabaafameera. Dubbii Doonaald Tiraamp kan sobaatii fi iccitii Ameerikaadhaa waraana Iraan booda bahe bal'inaan dhageessu. Oduudhuma wal qabateen hoggantoonni olaanoon waraana Iraan Israa'el ajjeeseera jechuun dhaadatte sadii lubbuudhaan jiru jedhame. Guyyaa kaleessaa dhukaasa kan dhaaban Iraanii fi Israa'el yeroo waraanaatti maaltu akka ta'e amma bahurratti argama. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin waggaa 5 cufaa kan ture daangaa naannoo Tigraay fi Eertiraa guutummaatti baname. Kunis waliigaltee Shaabiyaa fi TPLF'n yoo ta'u mootummaan Abiyyi guutummaatti Tigraay bulchaa hin jiru jedhame. Gabaasa guutuu dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan Olee Global Media. Odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin haleellaa Ameerikaan raawwattee niwukilaariin Iraan tasuma hin miidhamne jedhame. Kanaanis boombiin Ameerikaa akkasuma lafa duwwaa urtee akka deebite gabaafameera. Haaluma kanaan madaalliin basaasaa jalqabaa odeeffannoo haaroo baaseen Ameerikaan dhuma torbaan dabree dhaabbilee niwukilaraa Iraan 3 irratti haleellaa erga raawwattee booda sagantaa ijoo niwukilaraa Teheraan kan hin balleessinee fi ji'oota qofaaf duubatti deebisuu hin oolu jechuun mirkaneesse. Namoota 3 waa'ee kana irratti itti dhiyeenyaan beekan wabeeffachuun gabaasni CNN baase akka agarsiisutti marii guyyoota hedduutiin booda humnoonni Ameerikaa guyyoota dura iddoowwan niwukilaraa gurguddoo Iraan 3 rukutanii turan. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhaabbileen badhaadhinaa niwukilaraa ijoo Iraan kun guutumaan guututti barbadaa'aniiru jechuun ergasii irra deddeebi'iin dubbachaa turan. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Boombiin 10 ol ta'u dhaabbilee niwukilaraa Iraan 2 Fordow fi Natanz irratti kan darbatame yoo ta'u akka yaada Tiraampitti lamaanuu guutummaatti barbadaa'eera jedhanii amanuum. Faallaa kanaa garuu yuraaniyeemiin guutummaatti bakka sanaa hin dhabamsiifamne jechuun CNN namoota madaallii jalqabaa kana beekan wabeeffachuun gabaaseera. Gabaasni eejensii basaasaa ittisaa baase akka mul'isutti sagantichi ji'ootaaf tarii of duuba deebi'uu mala. Sanarra kan darbe garuu miidhaan niwukilaara Iraan irra ga'e Tiraamp akka jedhan sanaa miti jechuun mirkaneesseera. Tiraamp gama isaatiin odeeffannoo haleellaan sagantaa niwukilaraa Iraan hin balleessine jedhuu fi miliqee bahe kana kuffisaniiru. Madaalliin intelligensii milkaa'inni waan kana guutummaatti zeeroodha jechuun himus Doonaald Tiraamp gama isaatiin haleellaa Ameerikaan gaggeessiteen buufataawwan niwukilaraa Iraan keessa jiran guutumaan guutuutti barbadaa'eera jechuun irra deebi'iin dubbatan. Tiraamp qofaa miti baha giddugaleessaa keessatti ergamaan addaa Tiraamp Steve Witkoff illeen odeeffannoo miliqee bahe kana guutummaatti gantummaadha jechuun mormaniiru. Gama biraatiin barreessituun pireesii White House Caroline Leavitt gabaasa CNN, CBS fi New York Times dhimma kanarratti iccitiin harka ga'e jechuun gabaasan kuffisaniiru. Caroline gama isaaniitiin haleellaan Ameerikaa bu'a qabeessa jechuun jajan. Gabaasa miidiyaalee akka CNN fi CBS ilaalchisuun deebii kennaniin madaalliin jedhamee fi odeeffannoon arganneerraa jedhamu dogoggora jedhan. Gabaasni ejensiin odeeffannoo ittisaa guyyaa kaleessaa baase jedhamee fi miidiyaa hawaasaatii fi miidiyaalee idilee gubbatti ijoo ta'e kun dubbii Tiraamp fi ministeerri muummee Beniyaamin Netanyaa'uun amma dura dubbachaa turaniin baay'ee garaagarummaa qaba yookaan faallaa ture. Tiraamp fi Netanyaa'uun akka gabbisa niwukilaraa Iraan zeeroo godhaniitti himaa turan kun garuu hin ta'amne jedhame.
Akka odeeffannoo basaasaatti taanaan haleellaan Ameerikaan sagantaa niwukilaraa Iraan irratti raawwatte homaa bu'aa hin buusne. Osoo dubbannuu miidiyaaleen Iraan guyyaa Ameerikaan haleellaa sana buufata kanneen irratti raawwatte haleellaa bu'aa hin qabne akkasumaan lafa tuman jechuun gabaasaa turan. Akka gabaasaaleen Iraan jechaa turanitti taanaan guutummaatti miidhaan niwukilarii Iraan irra ga'e yeroos hin jiru ture. Kun amma miidiyaalee Ameerikaatiin mirkanaa'uu isaati. Akkuma beekamu Ameerikaan Iraan sagantaa niwukilaraa guutummaatti akka dhiiftu barbaaddi. Iraan garuu hin hayyamtu. Oduudhumaan wal qabateen hooggantoonni olaanoon waraanaa Iraan Israa'el ajjeeseera jechuun dhaadatte 3 lubbuudhaan jiru jedhame. Guyyaa kaleessaa dhukaasa kan dhaaban Iraanii fi Israa'el yeroo waraanaatti maaltu akka ta'e amma bahurratti argama. Haaluma kanaan hooggantoonni waraanaa Iraan 3 haleellaa Israa'eliin ajjeefamaniiru jedhaman ayyaana injifannoo Iraan irratti argamaniiru. Kun Israa'el dubbii sobaatiin addunyaa burjaajeessuu agarsiisaa jedhame. Hooggantoonni waraanaa Iraan 3 haleellaa Israa'eliin ajjeefamaniiru jedhamanii bal'inaan qoodaman ayyaana injifannoo Iraan ummata waliin osoo kabajanii mul'achuun isaanii ijoo miidiyaalee addunyaa teera. Anadooluun akka gabaasetti jeneraalonni 3 asirratti mul'atan kun hundi nagaa qabu. Israa'el waxabajjii 13 irraa eegalee jeneraalota Iraan ajjeesuu ishee kan beeksifte yoo ta'u, hooggantoonni waraanaa Iraan 3 guyyaa kaleessaa yeroo Iraan ayyaana injifannoo ishee kabajjuu ummata waliin kabajaniiru jechuun gabaafameera. Jeneraalota kana keessaa ajajaa raayyaa Qudsii Korporeeshinii eegdota warraaqsa Islaamaa Birgaadeer Jeneraal Ismaa'il Qa'anii gammachuudhaan ayyaana kana kabajuu isaanii miidiyaaleen biyya keessaa Iraaq gabaasaniiru. Viidiyoon tajaajilli oduu Iraan tasniin maxxanse akka agarsiisutti namoota sagantichaa irratti walitti qabaman keessaa Qa'aniin tokko ture. Ejensichi X irratti koomaandar Qa'aniin guyyaa injifannoo arra Teheraan keessatti kabajame irratti argamaniiru jechuunis dubbate. Jalqaba ji'a kana gaazexaan New York Times akka gabaasetti Qa'aniin hooggantoota waraanaa Iraan olaanoo haleellaa Israa'eliin ajjeefaman keessaa tokko ta'uu ibsee ture. New York Times qofaa miti BBCnis gabaasa wal fakkaataa baaseen Qa'aniin ajjeefameera jedhe ture. Haaluma wal fakkaatuun yeroo sanatti ministeera ittisaa fi ajajaa humna qilleensaa kan turan Birgaadeer Jeneraal Aziz Nasraddii jalqaba ji'a waxabajjii keessa haleellaa qilleensaa ministeera ittisaa irratti raawwatameen ajjeefamaniirus jedhamee ture. Garuu ammallee namni kun lubbuun jiraachuu fi aangoo irra jiraachuu isaanii dhaabbanni oduu tasniin mirkaneesseera. Gama biraatiin gorsaa olaanaan Ayatollah Ali Khameneitii fi hoogganaa nageenyaa kan ta'an Admiraal Ali Shamkaanillee namoota haleellaa qilleensaa Israa'el waxabajjii 13 2025 raawwatteen ajjeefamuun isaanii gabaafame keessaa tokko turan. Haa ta'u malee Ali Shamkaaniin sirna injifannoo kanarratti argamuun injifannoo kana kabajuu isaanii dhaabbileen oduu Iraan gabaasaniiru. Walumaa galatti miidiyaaleen warra lixaatii fi Israa'elis soba malee qondaaltonni waraanaa jedhaman hin ajjeefamne jechuudha. Osoo dubbannuu Israa'el saayintistoota Iraan 11 ajjeesuu beeksifte. Ta'us garuu saayintistoonni kun dhugumaan ajjeefamaniiru kan jedhu shakkii keessa galeera. Taateen kun kan dhaga'ame kaleessa waaree booda erga Doonaald Tiraamp waliigalteen dhukaasa dhaabuu amma irra deebi'iin hojiirra ooleera jedhanii booda ture. Halkan tokko dura Iraanii fi Israa'el waliigaltee dhukaasa dhaabuu irra akka ga'an Doonaald Tiraamp erga ibsanii booda kaleessa ganamallee gamaaf gamana misaa'ila walitti darbachuun tureera. Haa ta'u malee Doonaald Tiraamp kana mormanii turan. Oduu biraatiin waggaa 5 cufaa kan ture daangaa naannoo Tigraay fi Eertiraa guutummaatti baname. Kunis waliigaltee Shaabiyaa fi TPLF'n yoo ta'u mootummaan Abiy guutummaatti Tigraay bulchaa hin jiru jedhame. Haaluma kanaan daangaan Tigraay fi Eertiraa jidduu jiru erga waraanni Tigraay sadaasa bara 2020 ka'ee as irra caalaan isaa cufamee ture. Amma garuu banameera. Daangaan kun banamuu hordofee buqqaatonni baha Tigraay magaalaa Zaalambasaa irraa buqqaanii turan waggoota 5 booda yeroo jalqabaatiif qe'ee isaanii daawwachuu mirkaneessan. Daawwannaan dilbata waxabajjii 22 adeemsifame kun garee TPLF Eertiraatti erge kan aktivistootaa fi miseensota hawaasa naannichaatiin kan qophaa'e ta'uu namoonni hirmaatan himaniiru. Sadaasa bara 2020 irraa eegalee Zaalambasaa irraa gara Aadigraat baqatanii kan turan haati Za'id Haadiguu jedhaman tokko namoota yeroo gabaabaadhaaf qe'ee isaanii daawwachuuf qe'eetti deebi'an keessaa isaan tokko turan. Nuti achi turuudhaaf hin deebine haala achi jiru ilaaluu fi qorachuuf deemnee jette.
jette Zayid. Mana koo yommuun argu wantiin ibsuu hin dandeenye natti dhagaameera. Manni kee mana keeti, rakkoo kee ni beeka, duuti kee illee mana keetti wayyaadhaa jetti Zayid. Zayid itti dabaluudhaan maatiin ishee Adigraad keessatti beelaaf tasgabbii dhabuun isaa mudachaa akka jiru simanna. Zaalambasaa irraa buqqa'uun amma magaalaa Faasii kan jiraatu lubni Alam Tasfaayii manni isaanii diigame akka argan eeruun qabeenyi koo humnoota Eertiraatiin fudhatameera jedhan. Dabaluudhaanis amma naannoo kana bishaan ibsaan buufanni fayyaa hin jiru jedhan. Haalli as jiru kun akkuma jirutti ta'ee nageenya wanti caalu hin jiru jechuun tattaaffii nagaa jalqabee jiru akka deeggaran ibsan. Qondaaltonni araara fiduudhaaf akka hojjetan kan gaafatan yoo ta'u, dhaabbileen idil addunyaa tajaajila deebisuudhaaf akka gargaaranii fi tattaaffii deebisanii ijaaruu akka deeggaran gaafatan. Waa'ee maalummaa sagantichaa kan dubbatan itti gaafatamaan bulchiinsa godina Tigraay Bahaa Abrahaam Hagos kun karoora mootummaatiin kan raawwatame hin turre jedhan. Dabaluudhaanis ofii isaaniiti kana kan godhan jaarsolee hawaasaati. Kaayyoon isaas walitti dhufeenya ummattootaa cimsuu fi nagaa uumuudha jedha qondaalli TPLF. Haa ta'u malee dubbiin Hagos kun soba ture. BBC'n afaan Tigree guyyaa lama dura sagantaa hojjete wabeeffachuun BBC'n News Africa gabaasa kaleessa maxxanseen ta'iin amma hawaasa walitti fiduu kun qondaaltota TPLF fi Shaabiyaatiin waan karoorfamee godhame ta'uu gabaase. Qondaaltonni kallattiidhaan waan kana keessa seenurraa of qusatanii duubaan garee bakka buufatan kan akka aktivistoota walitti fiduudhaan ummanni Zaalambasaatti akka wal ga'u godhanii jedhu BBC News Africa. Waan kana gaggeessitoonni TPLF godhu ragaa guddaan ammoo dura ta'an TPLF Dabratsiyoon Gabramikaa'el sirna yaadannoo wareegamtoota naannichaa waggaa 37ffaa tibbana magaalaa Hawuzen keessatti gaggeeffame irratti ergaa dabarsaniin hariiroo Tigraay fi Eertiraa jidduutti uumamaa jiru cimee akka itti fufuuf ni hojjannaa jedhanii turan. Paartiin TPLF hariiroo yeroo ammaa Tigraay fi Eertiraa jidduu jiru cimsuu fi ollaa waliin hariiroo wal fakkaataa uumuudhaaf carraaqqii barbaachisaa akka godhu dubbatanii turan. Dabratsiyoon karoorri Dabratsiyoon guutummaatti Shaabiyaa waliin hariiroo isaanii jabeessuu ture. Kana immoo uummata Zaalambasaatti walitti fiduun mirkaneessaniiru. Dhugumaan banamuun daangaa kun nagaaf osoo ta'e uummata biyyoota lamaanii kan fayyaduudha jedhu namoonni siyaasaa kan hordofan. Garuu banamuun daangaa kun ammallee Shaabiyaa fi TPLF waraanaaf qophaa'uu kan agarsiisu malee uummataaf yaadameetii miti jedhu. Uummanni wayita walitti dhufu dhugumaan nagaa lallabeera. Haa ta'u malee TPLF fi Shaabiyaan ammallee waraana biraatiif qophaa'uuf daangaa banatan. Ammuma wayita hariiroo uummataa jedhamee odeeffamaa jiru kanatti mootummaan federaalaa tasuma waan daangaa isaa irratti ta'aa jiru kana quba hin qabu. Kunis mootummaan federaalaa Tigraay bulchaa akka hin jirree fi humnoonni TPLF akkuma barbaadan Shaabiyaa waliin sochii bal'aa taasisaa jiraachuu waan agarsiisuudha jedhameera. Yeroo gaarii.